ድረስ ትልካለች። አመጣቸዋለሁ አ? አመጣዋለሁ። የፈለጋችሁ ቦታ እስከ አላየን እስከ ዱባይ መጨረሻ አመጣዋለሁ። በቃ ያመጣል። እንደውም ደግሞ ካርጎም የምትፈልጉ ገሜ አለ፣ እኔ አለሁ ያላችሁበት መተን በስነ ስርዓት ማለት ነው። ሀላ ጨበርበር ሀራ ለጭበት በጣም ምርጥ ስራ ነው የሚሰሩት እነኚህ ልጆች ሁለቱ። አውሩ፣ እኔ ደግሞ በዳሌ በምኑ በምናምኑ አውሩኝ። Warri kaargoo birrii argachuu barbaadan gammeef soolii dubbisaadha. Akkasumas immoo warroonni shifoonii barbaadan qoricha daallee warri guddifachuu barbaadan na dubbisaa. ከዛ lubbu Jirti kan boorcii balleessu hin jiruuni. na fida isaa wayya kiyyaa koo jirtaa lubbu lubbu. Amma kan si gaafachaa jirru warra bilookii goote san kaasi bakka afu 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 amma imaaraatii keessa gisee jiraattu imaaraatii keessa gisee jiraattu kan waggaa shanii guutuu miti afuu kan sin hin jedhu maaliif ati afuun gootuuf bakka ሁሉንም ፍቺ በቃ ብሎክ። Afuu afuu godhee fi ani gammee fuu afuu nan godha dhugaa sii fi gammee nan kabaja waan ta'eef afuun isin godhaan dhugaa afuu isin ijee ummata. ሁሉንም ብሎክ ፍቺ በቃ አሁን ሁሎችንም። Fiji bulookii jalaan akkaasii takka jee kunoo sanas jalaa kaaseera biqiltuu. Naile. Ammaan booda waa'ee kiyyaaf waa'ee gammee keessa hin dakkalamin. Itti maatan gaa lubbu waa'ee namaa keessa hin dakkalaminaa. Itti mee lubbu itti beeksisa. Ammaan booda sinuu waliin loltan dhugaa. Kalas. Waldee fooloo godhanii La waldee. walillee. Walloluunidha. Walloluun jiraachuu danda'an beekamu. Namni gisee fedhe soo ta'e wanna irratti wal gahu hin beekamu waan ta'eef Fiji bulookii jala na baas bayyasuus isaan gidduu bayyasuus. galu garuu bakka. Kiyyuu qoy koo sin galchaa lubbanuu sin galchaa kootti. Lubbuu galchuu nama tokko. Iji waldee fooloo godhanii illee godhatu godhiti. Waldee fooloo godhaamee qoy nan guddisaa gaa. Waldee fooloo godhaamee obboleessa maamushee obboleessa gammittiiti. Maaltu gadi fudhate? Neetworkii Maal ta'e? buusaa jira. Neetworkii buusaa jira. Kiyyuu. Kenna. Gammee tijii lubbuu hundi keessan akkam nagaa keessanii fayyaadha. Jirra lubbuu akkami? Baga jiraattanii namatti tola nagaadha hundi keessanuu jirtu. Jirra galata rabbii. Welcome back jenneerra gammeetis baga nagaan deebite. Faaroo koo galatoon ulfaadhuu si jedha obboleessi koo qaalii. Kennaa namaa. Tee gammee. Sagaleen ishee ana biraa fagoo jira Sagaleen moo? kan jiru. Kennaa haadhoo koo galatoomii galatoomii haadhoo koo si jedha nagaamoo. Sagaleen kan Ayyee jiru sirriitti. koo baga nagaan deebite dhugaa Nagaam gammachuu sagalee. kee argaama turre namatti tola dhugaa haala ati biyyatti dabarsitee dhufte. Naaf jiraadhu biraayyee naaf jiraadhu haadhoo koo. Tiijiin immoo bishaan didee midhaan didee baay'ee rakkachaa Itti himee turte. lubbuu. Itti himee. Jajjabeessaa turre. Itti himee lubbuu. Lubbuun an agarree eegumaa. Eessatti? Dhugaa dubbachuuf jajjabeessaa turre. Halkan lama na qabanii naan bulan hime gamme. Maaliif? Argee isa baraan argee bar Dhugaa dhugaa harka rabbi irratti argee bar. harka Dhugaa irratti nagarre dhugaa harka nagarre irratti maaliif? midhaaftee Ee dhugaa oolte. Yesuus hin agarre jee. Dhugaa Yesuus nagarre maali? Kalaas bakka hin agarre dhiis. Welcome back gammee. Thank you. Thank you so Dee much. gammee quban qabdu jechuudha. Mattee mana keessaan deemtee boottee dhugaa rabbi. Dhugaa namni 2000 Footoo namni kuma qabattee mana lamaa. keessaan deemti. Dhaggeeffadhu Jamiila Footoo sitti himti. qabattee mana keessaan deemti be. Maaliifi? Maalan beekan waan isin yaadde. Halkan halkan meeqa ke ke lubbu Jamiila? Wayye lubbu. Maal jettee tiiji? Maaltu maaltu? Halkan meeqa boo'e? An garuu kanan si arge guyyuma tokkon si arge. Halkan lama bara halkan lama duunyaatti nan bule. Mee Maal rabbee. tureeyyuu? Soolmaa ba'e soolmaa ba'e. Maal tureeyyuu? Maal Gammee guyyaa ati galte kaa galtee viidiyoo kee argitee namni coon simmeeti keessa galte. Mee dhugaa himee. Dhugaa rabbii. Sool dhugaa. Ani nagarre bar. Ati eessaan argita ree gizee san? Fudhadhee online irraa. Soola min maal yaasur maaltu buusee? Ani hin beeku ni. Garuu warri naaf gammaddanii waaqayyo isin haa eebbisu dhugaa rabbi baay'ee isin jaaladha ni jaalala isin naaf qabdan jaalala isin haadha keessaniif qabdan hunda keessanii baay'ee isin kabajaan ishii hunda keessan ulfaadhaa jechi isiniif hin qabu. Anoo. Kan viidiyoo Ani kee ilaalu. gammachuu kee caalaa maaltu na gammachiise beektaa gamme? Eh, Gammachuu kee caalaa kan na gammachiise gammachuu harmee keeti. yaa dhugaa. Yeroo isaan akkasitti gammadanii. Lubbu akkamitti surprise gootee? Dhugaa. Itti himne moo? Nama garrama dhugaa Yesuus. Ani ittiin himne bar. Mee dhugaa Yesuus jee. Dhugaa rabbii. Nan Kan himne. dura si dura haqe sun eenyudha? Obboleessa koo. Ani an kan duraanii post gootee hin se'e malee abjuu baddee nu quban qabu bar. Lakki. Lakki. Kazaa warra eenyu giseen bilbilee gaafa dhuguma akkas goone gaafa jiru yaa Yesuus ko. Yaa. Garuu si bilbileetan ture bar guyyaa san maafa si bilbilee anuu guyyaa san. Beekatiif taate dha kaasuu dide laa iluu gaaf sana dha inni kanaaf taana kaasuu dide moo maal ta'e jettan sun jeen. Samoona sana biziin tureeni. Dhuguma surprise goote moo itti himteetta gamme garuu? Laa anuu itti himne dhugaa rabbii. Ani itti himu sakkatti fakkeessanii namatti siqan hin beeku. Teekilma godhame. Sun dhugumaati bar hin beekama bar dhugaa ta'uu isaati hin beekama. Tiiji. Wayyee lubbuu. Gammee guyyuma viidiyoo san argite inni biyya jiraachuu isaa bartee garuu. Guyyaa sani ayyaana wajjin ayyaana fi ayyaana fi yaama jeetan bilbilee fadhuu sun ayyaanni boru moo akkas iftaan jennaa kaasuu dide. An durseen beeka dhugaa rabbi hangan durseen dhagaye. Agayeera garuu hin soba nas ta'e malee agayeeraan already. Natti himu gaa inni akka natti hime nan beeka baran. Garuu bilbilee fi jennaani gaafa san bilbila naa kaasuu dide. Isheetan aaretan ani akka kan dallanuu kiyya bar aaretan zim jee. Edaa inni soba. Beekatiif naa kaasuu dide. Aarii san bootte moo amma gammachuu bootte ati garuu? Ani soba se'ee dhugaa seenee. Inzeen maa bootte? Viidiyoo argattee himoo? Halkan sadii na bochise bar. Hayi fiqirii. Osoo nyaata nan bule halkan sadi. Maaliif egaa? Waan achitti haftu se'e bar. Waa kolfaa. Jamiila waan fusseene barran. Guyyuma hundumaayyuu viidiyoo mana eega akka waan yaa waaqa koo dhugaa rabbi. Namuma hin beekne kanallee eenyu wajjiniin amma gammeen viidiyoo hojjetan jedha. Ati immoo kan kee kana. Dhuguma bar na gaafatti gammeen abalu faana viidiyoon hojjenne kaa biyya jira maaf abalu faana hojjechuu dhiise naan jetti maalan beekareen jedha. Oduman eeguu oduman eeguu maafi. Hey, lubbuu. Naa jiraadhaa garuu hunda keessan iyyuu naa jiraadhaanii jecha isiniif hin qabu dhugaa. Uummata. Hawii Nagaan dhufte obboleessa qaalii nagaadha. Nagumaa. Nagaa galsa waaqayyo hundi keessanuu nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu akkam ooltan.